Nakka biyo le sati sadar kala mafarat arga muje chuni jifano gudda yadam neda malifi biyi kenya kormatele adada kesa turte wanta efi kormatele balla kana kesa tese tinin injifano akasi kana argam sisun baye wan nama ajaib sisufi wan nama gammachu danga angkam ne kana mate woru athletics ira nerga me kunimo miso marratis dabala takore chukabata nagenya ratis dabala mukabata kanaf nagenyimo bura guddada burri nagenya misomaf indo gudda kaba kanaf gamahundaniyu injifanno nam margame kun injifanno orrakani ratis dabala mukabata jede tanani yada ko marananis karada dadeni omni alas ratri bago chajeru kana kes bigenya injifanno kan argachun se injifanno guddada atleto nikenya simmo kan ratti ikilan qabatan immo biya kenya bandrase adunya rat sarakala mafadan njifachun san immo do guddada afi do lana nu qabatan yada anese tigamade rachun danda barum sa guddada arganna jechu raf ndendenya sababin sas oji sanu jetanin oji gare ojetanin biya kun adunya rat takabe kam tu gorani tu juru akuma kana tokumma yo qabanne biyonni adunya le gadan tu matnu ilalano sakana rawan ta gudda barse su dandenya wante da sakana ranan hundum tu barate jalalan to kumalan ojibra ratille sakana yoda bale jijira magudda nu fo kadando rabarachu dandenya dorgomi kanani injifanno kana galmesisne yumma ratis duludan figudan yero ke nyati fayyadamudan hamile qamnu hunda fayyadamne titnin hoji kenyo wajjachudan yumma kenya kani amma akka rakkotti tokko fayo kan qormaata akka biyyaatti jandeet nin qabanne jirru kan injifachuudhaaf yumma irratti duulu qabna waan jedhuudha kanan yaadu kan immoo goona taanaan nu tokko taane akkuma atileetoonni keenya tokko taanii wal gargaaranii tiniini dura duubaan otoo wal gargaaranu iyyuu injifannoo kana galmeessisan nus wal gargaarree tokko taane harka wal qabanne hin hojjanna taanaan iyyummaa kanas injifachuu hin dandeenya jedheen yaada. Nuti Itoophiyaanonni har'as kaleessas borus qorama dhaabnee hin beeku. Qorama injifachaa baroota lakkoofsifnee har'a geenye malee dirreen siyaasaa nuuf dirree qajeelaan turre dirreen dinagdee akkuma kana dirreen nageenyaa akkuma kana qormaata keessa teenyee injifannoo siyaasaa qormaata keessa teenyee injifannoo dinagdee qormaata keessa teenyee injifannoo nageenyaa arrammoo qormaata keessa teenyee injifannoo hawaasummaa gonfannee jirra. Nuti kanaaf abbaan kanaaf hojjettoonni keenya sadarkaa hin jirtan baga gammaddanii baga abbaa carraa xaxasitiin jechuun barbaada. Injifannoon kun immoo injifannoo kanaan dura mul'ateen beekne seenaa biyya kanaa keessatti geeba 10 isumayyuu immoo 4 warqii gatii kanaatii fi lammiiwwan keenya warqii ta'anii nu boonsanii fi bittinnaa'u dhabamootuun ta'in jiraachuu keenya addunyaatti ol baasanii agarsiisanii fi ammas galata irra deebitanii akka nu galchitan barbaada. Egaa injifannoon kan hin argamu tokko cimanii hojjechuudhaanii jechuudha. Bakka jirrutti cimnee hojjechuudha jechuun